Ashama harka fuuni kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoorraa oduu sa'aatii kanaaf qindeeffanne kan isin biraan geenyu ta'a. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasisu Ankennaa Darajjeeti. Turtiin keessan haga xumuraatti nu waliin haa ta'u. Biyya lallaba magaalaa Shaggaritti amantoonni haaraa 29 ol afaan isaaniin barachuun cuuphamuun mucummaa Sillaasee argatan. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furii jalatti kan argamtu mana kiristaanaa Jamoo Dabra Biraan Abuna Takla Hayimaanotitti afaan isaaniin barumsa wangeelaa hordofaa kanneen turan amantoonni haaraa 29 ol caamsaa 9/2018 eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoottan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggariin sirni cuuphaa isaanii raawwatamuun mucummaa Sillaasee argataniiru. Sirna kanarratti eebbifamummaa isaanii dabalatee Malaaka Salaam Luba Alamaayyoo Tafarraa hojii gaggeessaa biyya lallaba magaalaa Shaggar Qomoos Abbaa Afoorq Yohaannis biyya lallaba magaalaa Finfinneetti hojii gaggeessaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa fi biyya lallaba magaalaa Shaggaritti hojii gaggeessaa kutaalee magaalaa sadan Malaaka Biraan Luba Malkaamuu Geetannat bulchaa mana kiristiyaanichaa luboota barsiisotaa fi amantoonni argamaniiru. Kana duras mana kiristaanaa Jamoo Dabra Biraan Abuna Takla Hayimaanot kanatti bitootessa 26/2018 eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoottan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar kadhannaa fi eebba isaaniin amantoonni haaraa 75 cuuphamuun mucummaa Sillaasee argachuun isaanii ni yaadatama. Oduma wal fakkaatuun eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoottan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar duukaa buutota 43f aangoo lubummaa kennan. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo Paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyoottan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eegaa olaanoo kawaala doorkattootaa Fayyisaa Addunyaa caamsaa 9/2018 biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Furii jalatti kan argamtu mana kiristaanaa Jamoo Dabra Biraan Abuna Takla Hayimaanotitti duukaa buutota 43f aangoo lubummaa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanis guyyaa kanatti duukaa buutota 25f aangoo duqqonnaa daaqonoota 18f ammoo aangoo lubummaa kennaniiru. Maddi oduu miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa kallattii muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kennaniin haaromfamaa kan jiru kawaala qulqulluu Qiirqos haroo Wanciitti argamu daawwatan. Abdii Milkeessaa qindeeffatee jira. Eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa kallattii muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kennaniin haaromfamaa kan jiru kawaala qulqulluu Qiirqos haroo Wanciitti argamu daawwatan. Manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa kawaalota seena qabeessa qabdu keessaa tokko kan ta'e biyya lallaba Shawaa Kibba Lixaatti kan argamu kawaalli qulqulluu Qiirqos haroo Wancii isa tokkodha. Kawaalli kun kan hundeeffame jaarraa 13ffaatti yeroo ta'u, haga ammaattis waggoota 800 ol kan lakkoofsise seenaa guddaa kan qabudha. Yeroo ammaa kanattis kallattii muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kennaniin haaromfamuu irratti argama. Eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa waliigalaa hangafa Phaaphaasii biyyoota lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamtoonni abbootii Phaaphaasotaa hojiilee misoomaa kawaalicha keessatti hojjetamaa jiran daawwataniiru. Eebbifamoo Abuna Saawuroos ergaa dabarsaniin bakki kun haala kanaan misoomee arguu keenyatti baay'ee gammanneerra. Muummeen ministeeraa bakka kana ilaaluun seenaa dura jiru dhaloonni akka beeku gochuuf akkasumas manni barnoota bu'uuraa banamuun dhaloota bakka bu'u horachuuf irratti hojjetamuun isaa hojii guddaadha jedhaniiru. Dabalataanis Mu'aaz Xibabaat Diyaaqoon Daani'el Kibrat hojii kana qindeessuun hojjechuu isaaniif kan carraa uumanidha. Yeroo kanatti hojiileen hojjetaman kan nama ajaa'ibsiisan waan ta'aniif ni galateeffanna jechuun ergaa isaanii dabarsaniiru. Seenaa hundeeffama kawaalichaa kitaabolee adda addaa irraa caqasuun kan ibsan Mu'aaz Xibabaat Diyaaqoon Daani'el Kibrat kawaalichi jaarraa 13ffaatti eebbifamoo Abuna Takla Hayimaanotiin hundeeffamuu isaa fi jaarraa 15ffaattis Atsii Zara Yaaqoobiin boodarras Atsii Faasilii fi Mootii Haayile Sillaaseen akka haaromfame kaasaniiru. Kawaalichi barootaaf dhalootaa dhalootatti daddarbaa kan dhufan hambaalee hedduu kanneen akka kennaa Atsii Zara Yaaqoob Arjooman, qabsuuraa Qiirqos, kennaa Atsii Faasilidas Arjooman, Zeenaa Faasil fi
bilbila Gondar kan mana kiristaanaa jedhamuun kan beekamu of keessatti qabatee kan argamudha. Xumura irrattis misooma kawaalichaa kan daawwatan eebbifamtoonni abbootii phaaphaasootaa kawaalicha gargaaruu fi ijoollee naannoo sanatti argaman mana barnoota bu'uuraa biyyoota lallaba isaaniitti barsiisuuf waadaa galaniiru. Galmi lallaba wangeelaa ammayyaa'aa mana kiristaanaa Alam Ganaa Dabra Miraat Qulqulluu Mikaa'el eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaan caamsaa 9/2018 eebbifame. Biyya lallaba magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataa Galaan Guddaa fi Furii jalatti kan argamu manni kiristaanaa Alam Ganaa Dabra Miraat Qulqulluu Mikaa'el galma lallaba wangeelaa ammayyaa ijaarsaa ture xumuruun eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaan eebbifameera. Sirna eebbaa kanarratti hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa phaaphaasii biyyoottan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar eebbifamoo Abuna Saawuroos barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii fi hangafa phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos pirezidaantii Yuunivarsiitii Afuuraa Qulqulluu Sillaasee fi hangafa phaaphaasii biyya lallaba Kibba Oomoo fi Aarii eebbifamoo Abuna Filiiphoos dabalataanis hangafa phaaphaasii biyya lallaba Admantanii fi giddu galeessa Kanaadaa eebbifamoo Abuna Abrahaam hangafa phaaphaasii biyya lallaba Siyaatilii fi naannoo ishee eebbifamoo Abuna Maarqoos hangafa phaaphaasii biyya lallaba Arsii Bahaa eebbifamoo Abuna Eelsaay hangafa phaaphaasii biyya lallaba Daawuroo fi Kontaa eebbifamoo Abuna Ximootiyoos hojii gaggeessaa biyya lallabichaa Malaaka Salaam Alamaayyoo Tafarraa akkasumas hojii gaggeessitoota biyya lallabichaa garaagaraa Malaakaayil Abbaa Afwarqoo Yohaannis biyya lallaba magaalaa Shaggaritti hojii gaggeessaa kutaalee magaalaa sadanii fi biyya lallaba magaalaa Finfinneetti hojii gaggeessaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa bulchaan mana kiristiyaanichaa hayyoonnii fi luboonni akkasumas faarfattoonni dilbataa fi amantoonni hedduun irratti argamaniiru. Guyyaa kanatti bulchaan mana kiristiyaanichaa gabaasa raawwii hojii eebbifamtoota abbootii phaaphaasotaaf kan dhiyeessan yoo ta'u ijaarsa gamoo kanaaf beekumsaan humnaa fi maallaqa isaaniin amantoota deeggarsa olaanaa taasisaniif waraqaan galateeffannaa gumaachameera. Eebbifamoo Abuna Saawuroos ergaa dabarsaniin galmi kun tajaajila lallaba wangeelaa irraan kan darbe manni kiristiyaanichaa yeroo haaromsamutti akka mana qulqullummaatti tajaajiluu kan danda'u faayidaa damee hedduu kan qabu ta'uusaan hojiin hojjetame guddaa ta'uu ibsaniiru. Gamichi haga xumuramutti bu'aa bayiiwwan turan darbuun har'a galmi kun akka xumuramu kan dhama'an hundaaf galata dhiyeessaniiru. Guyyaa kana affeerraa eebbifamummaa isaaniin barreessaan olaanoo qulqulluu Siinodoosii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos hojii waaqayyoo dinqisiisaa akka argitaniif koottaa mata duree jedhuun barumsa wangeelaa bal'aa kennaniiru. Eebbifamummaan isaanii yeroo barumsaa isaaniitti eebbifamoo Abuna Saawuroos gama misoomaa fi babal'ina wangeelaan hojii hojjechaa jiran dinqisiifachuun eebbifamummaan isaanii baay'ee dubbachuu osoo hin taane baay'ee hojjechuu abbaa jaallatan ta'uu isaaniin manni kiristaanaa fi qulqulluun Siinodoosiin isaanitti ni boona jedhaniiru. Keessattuu amantoonni afaan isaaniin dubbii wangeelaa akka baratan sochiin taasisaa jiran yeroo dhiyootti paastariin tokko hordoftoota isaanii waliin lubbuu 75 ol qabatanii deebi'uu isaanii hordofee guyyaa har'aa immoo amantoonni haaraa 29 ol cuuphamuu isaanii dhaga'uun cimina dhaloota fayyisuu isaaniif mirkaneeffannaa ta'uu ibsaniiru. Xumura irrattis sagantichi kadhannaa fi eebbifamoo Abuna Diyoosqoroosiin goolabameera. Gabaasni kan miidiyaa biyya lallaba magaalaa Shaggari. Biyyi lallaba Shawaa Kibba Lixaa waldaa qulqullootaa damee walisoo waliin ta'uun bakka buutota barsiisotaa 15 afaan Oromootiin tajaajilan eebbisiise. Biyyi lallaba Shawaa Kibba Lixaa waldaa qulqullootaa damee walisoo waliin ta'uun bakka buutota barsiisotaa 15 afaan Oromootiin tajaajilan bakka eebbifamoo hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa eebbifamoo Abuna Saawuroosii fi eebbifamoo barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos argamanitti guyyaa kaleessaa caamsaa 9/2018 eebbisiiseera. Barsiisonni bakka bu'ootaa har'a eebbifaman kunneen koorsii ji'a 3 seera duqqonnaa, kidaanii, malkaa si'ilii, malkaa qurbaanaa, malkaa wuddaasee, malkaa maaramii, malkaa Yesuusii afaan Oromootiin akkasumas
dubbii amantii, seenaa mana kiristaanaa, mala lallabaa, ergama duukaa bu'ummaa, dubbii ergamootaa, naamusa kiristaanummaa fi koorsii seera mana kiristaanaa kan fudhatan ta'uun himameera. Sirna eebbaa kanarratti eebbifamoo Abuna Saawuroos hojii gaggeessaa olaanoo mana lubummaa waliigalaa teessoo paatriyaarkii hangafa Phaaphaasii biyyootaan lallaba Shawaa Kibba Lixaa fi magaalaa Shaggar, eebbifamoo Abuna Diyoosqoroos barreessaa olaanoo qulqulluu Siinodoosii hangafa Phaaphaasii biyya lallaba Raayyaa, hojii gaggeessaa olaanoo biyya lallaba magaalaa Shaggar Malaaka Salaam Luba Alamaayyoo Tafarraa, biyya lallaba magaalaa Shaggaritti hojii gaggeessaa kutaalee magaalaa sadanii fi biyya lallaba magaalaa Finfinneetti hojii gaggeessaa kutaa magaalaa Lammii Kuraa, Malaakaayil Qomoos Abbaa Afoorq Yohaannis akkasumas hojii gaggeessitoonni garaagaraa bulchitoonni kawaalotaa fi araddaalee luboonnii fi faarfattoonni dilbataa akkasumas keessummoonni garaagaraa irratti argamaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenya EOTC Afaan Oromoo irraa oduun sa'aatii kanaaf isiniif qindeeffanne haga ammaatti kan daawwattan ture. Oduu isinitti himuun isin waliin turtii kan taasise Ankennaa Darajjeeti. Qophiilee EOTC Afaan Oromoo afaan biroo waliin yeroo gaarii.